Laali Yaasuu, ammallee taanaan albee fidee laal garaa kee kan iddoo lamatti osoo si tarsaasuu baadhe anaayyuu miti. Afaan kee narraa qabi. Ani amma rakkoon kiyya guddaan akkuma beektu kinoo Sayidoon kun biyyarraa kara biyyaatti joora, Sumayyaa jedha, ijoollee jedha. Ani qophaa koo mana hammadhee kinoo laala halkanii fi guyyaa isuma eegaan bula. Amma namuma kana hundoo Sayidoo kana bakka hudduu isaa gadi qabee, bakka luka isaa kana gadi qabee manuma wanna naa teechisu qoricha qabda. Qoricha Ee. isa teessisu. Isuma kan teessisu lafuma bakka manuma kan teessisu osoo manaan baasin kan manaa teessisu hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota suuraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin baagaatu. Adaamaa na yaamanitiin Adaamaa deemuudhaaf deema gaa'e. Seedoon gartee biyya Yaman deemuudhaaf gartee akkana jiraachuu. Dhibbaan dhibbatti deemuudhaaf murteessine, garuu hanga tokko deemuudhaaf murteessee jiraachuu Seedoon. Waan gartee Sumayyaan jette kana gartee mirkaneessuudhaaf waa hundaafuu walumaa galatti jechuudha. Kanaaf jecha hayyuun gartee yeroo ta gartee isheen ajjeessatti, yeroo ta gartee mala garagaraa uumti, wannumaan siidhaa garteetu baay'ee ulfaataadha. Akka daa'imaa godhatte gana beetanii. Inshallah mee hanga dhumatti hin hojii turaadha, waan jiru achi gahee. Viidiyoo like, share godhaa. Namoonni gartee Yaasuu bira subscribe godhin, subscribe godhatii maayitaadha. Inshallah du'a godha guys. Seedoon gartee Rabbiin waan gartee akkanatti isa rakkisu kana Rabbiin gartee isarraa hiiku. Maal jenna reeman bira dhugatti ani ayyuun dheengadda ishiin ajjeesattee kunoo iffannistee, alhamdulillah, Rabbiin gartee Rabbi baase. San booda immoo ableellee fudhattee kunoo mana keessa fiidii jenna. Yaasuu ajjeesuun qabaattee maal jettee. Hundaafuu istii waan amma isiin gartee anis amma Adaamaa na yaamanii deemu deema, waan jiru wajjumaanii hordofni agaraachu inshallah Rabbi jedhe. Akkasii guys, hanga dhumatti isin tura. I love you guys. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota suuraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira gaatu. Kunoo gaa Finfinnee irraa ka'ee Adaamaa dhufeen jira. Ayyuu bira gan jiraachuu. Ayyuun gaa dheengadda iffannisuudhaaf kaate. Iffannistee kunoo gandi ollaadhaa bahanii lubbuu sidha bararan. Anillee gartee guyyaa san gartee dhufaa jee kanan Seedoon gartee aboon dhufinii, ayyuun gartee kunoo billa fudhatteeti gartee Yaasuu ajjeesuun qabattee mana keessa fiigaa jirti. Hin dhufinaan jee, aboo dila kana hunda hin jeen. Eega saniifuu rakkoon qabu kaa naan jechuu. Har'a kunoo dirqama gaa bakka gartee irratti hafuun qabu dhufeen jira Adaamaadha. Kunoo fayya qabdi. Fayyaa si haa dhabsiisu. Maal gochaa bira dhufte? Ani fayyaan qabaa, narraa taa'ii, nan barbaadini, nan gaafatini, hin fedhu. Achuma taa'ii too taa'ii narraa bakka kana qoricha jettee naa kennite kana kitiraamintirii kee kana guurii too narraa deemi. Hin fedhu ani bakka. Hin dhageessu wayi. Ayyo. Ani qoricha gartee siif yaadati kan isin siif fidi. Qoricha ani fi mataa kiyya hooni godhu fudhachin yeroo san. Kan gartee qaamaan dhiqatan sani ani mataa kiyyaaf fudhachan jira. Saabuna jechuudha. Normaala. Wayi. Saniifuu ani gartee wanni siif fide waan nagaati. Takka jee. Inni biraa gonnummaan gartee ablee fudhattee mana keessa fiduuf ajjeesuun qabaa. Ilkeen irraa cabsitee si dhiise. Dhiifoon si godhe. San gartee waan dabareen kaasan. Wanni ammas gartee ablee qabattee mana keessa fiduuf Yaasuu ajjeesuun qabaa. Yookaan nama bira gartee ajjeesuun qabaa. Ati maali lubbuu nama baastee akkamtu deemta? Yaasu. Hoo dhageesse dhaga. Yoo ifa jeeste ifa jeesuu kee. Ani maafan of ajjeesse? Laali Yaasuu, ammallee taanaan albee fidee laal garaa kee kan iddoo lamatti osoo si tarsaasuu baadhe anaayyuu miti. Afaan kee narraa qaba. Ani nagaan qaba. Alhamdulillah. Waa takka hin taane, qoricha ati naa fidde kanatu na maraachee, kafana koo baasisee ol na fannisiisee, uummanni natti kolfe. Ollaan natti kolfe. Amma immoo ani waa takka akkanatti dubbattu hin fedhu. Dhagahi. Qaxxi jeetoo Finfinneedha akka dhuftetti makiinaa kee qabadhutoo gara Finfinneetti narraa dhufte. Hin fedhu, hin ta'uu yoo jette immoo laal dhagaa kanaanis iddoo lama mataa kee baasa. Ayyuu tasgabbaa'e. Wannummaan gartee ammaa kanas godhaa bara wayii si jira bara. Namni fayyaa qabu kanatti haasa'u. Namni fayyaa qabu akkanatti gartee siin jira ableeniin garaa kana obboleessi maal taate akkana jira jiru feetu. Manarraa maal feetee dhufte? Ifi jiraachuu feetati. Maal feetee dhufte ana? Laa, nagaa keetu fedha. Ani nagaa keetiin fedha malee waan gara kan fedhu. Nagaan qaba, qoricha naaf fide kana illee sassaabitoo narraa fudhitoo gali gara Finfinnee, dhumate dubbiin kaan. Tasgabbaa'e. Ani siif kabajaan qaba. Siin jaaladha akka obboleetti. Siin kabajaa. Ani waan baay'een gartee isiniif yaada. Waan gaarii jechuudha. Seedoon gartee si'echa siif suma jaadhacha qilleensa tafe. Ani immoo mee nagoonummaan gartee maatii kana gidduu nageenyi haa bu'u. Mee walitti sabsab jedhanii haa ta'anii haa jiraatanii. Waan juufiin gartee isin dhiphadha malee waan biraatiif miti. Wanni gartee sitti waa godhee ani. Daranuu gartee balaa biraa keessa bu'uuf maaliif hin jiru? Sheexaan akkanas godha. Hin yaadin. Saniifuu ablee fi nama lubbuu baasaa lubbuu namaa baastee hin jiraattu. Namni lubbuu nama baasee innillee booda gartee nama lubbuu abbaa. Rabbiillee sin dhiisu. Amma Tasgabbaayitii. Amma dhugaa dubbachuudhaaf ani qorichi sun maalidha bakka. Amma Yaasu, ani sirraa rakkoo hin qabu. Rakkoon kiyya maalidha? Qoricha fudhuudhaan jetteemi. Fudhadhee miti. Saayidis fudhadhu naan jee miti. Ati amma yeroo 10 maa natti deddeebitaa? Ani amma fayyaa kee ilaaluuf dhufee, nagaa kee ilaaluuf dhufee malee waan biraatti miti. Ani nagayaan qaba. Qoricha fudhu ammallee khalas. Amma Yaasu, hanga amma wanti sitti dubbadheef ifama. Wanta adda addaa sitti dubbadheera. Miti? Ani amma rakkoon kiyya guddaan akkuma beektu kinoo Sayidoon kun biyyarraa gara biyyaatti joora. Sumayyaa jedha, ijoollee jedha. Ani qophaa koo mana hammadhee kinoo laala halkanii fi guyyaa isuma eegaan bula. Amma namuma kana hundoo Sayidoo kana bakka hudduu isaa gadi qabee, bakka luka isaa kana gadi qabee manuma wanna naa teechisu qoricha qabda. Qoricha isa teessisu. Isuma kan teessisu lafuma bakka manuma kan teessisu osoo manaan baasin kan manaa teessisu hin jiru. Sangaala lama maal beektaa, waan akkasii nama godhuun gaarii miti. Yoo amma gartee nama gartee nama badaa jira. Shamarran amma deemanii yoo gartee jaarsa ta'uu yookaan jaallee isaaniitti waa godhanii booda ifi itti deebi'a jechuudha. Amma wanni gartee akkas jaalatu goo goolte booda si deebi'a. Si deebi'ee atillee gartee isuma qofa si godha. Waa isaa qofa si yaachisa. Booda maratee fiidaa jechuudha, gaarii miti. Waan akkasii yaadin. Du'aa godhi. Yaa Rabbi, gartee si doo gartee akka inni na jaalatu naa godhi. Yaa Rabbi, gartee akka inni ana malee gartee waan biraa jaanne naa godhi. Jii kadhu. Sheexaana gartee ni gidduu baasi. Ija namaa gartee ni gidduu baasi. Jiitii akkasii kadhu. Sumayyaallee gartee yaa Rabbi, gartee isinillee gartee bakka jirtu naga godhi. Naga godhiitii takka gartee fidii bakka asumatti akka isin dubbanna godhi. Hin dhiisu, ishii hin dhiisu ani. Wanfala kiyya kafaluun qaba, akkasitti na qaxaqqaxxee hin dhiisu ani ishii dur. Anu naga buusu feetu, naga buusu feetu. Nagaa kan bu'u gaafa ani gaafa wanfala kiyya kafaladhudha. Gaafa na hiitee akkasitti na gootu san anis wanfala kiyya osoo hin kafalin hin taa'u. Anaaf ishiin hin ta'e. Sanatti immoo araaramuun hin jiru anaaf ishii gidduutti. Inshallah anaatu walitti isin arsayee. Isa wanfala kiyya erga kafaladhe booda rakkoo hin qabu. Erga wanfala kiyya kafaladhe booda ishee wajjin araarame araaramuu baadhee rakkoo hin qabu. Garuu ammootu ani osoo wanfala hin kafalin ishee wajjin walitti ufullee wal argadhullee wal qunnamullee hin fedhu. Kana wanni. Maal kafaltirraa? Sumayyaa maal irraa kafalta? Nani dhaka hidhee. Lamaanitti maal irraa kafalta? Nan fincoofsisa hidhee. Sumayyaa moo? Arabana tajaajila. akkas አሁንም ሌላ አሁን እሷ ይሄን ቪዲዮ ሰው አይታ ሌላ ችግር እንዳመጣ። ኧረ ምንም አታመጣም። Maal fiddi? ጥሩ አለ። Durallee zim jennee akkanatti nurratti fincoof. Ta'u. Dubbiin hin badde akkanatti. Amma Yaasu laal. Sayidoo kun immoo argitee jiraatte bakka Sumayyaa Sumayyaa ijoollee ijoollee jechaa deemaa jira. Sumayyaanis akka Sayidoon ijoollee isaa fi niitii isaa jaartii isaa kan arganne jala deddeemaa jirti. Jalaa deemaa jirti. Gaafa inni jalaa deemu innis ishii duuka deema. Namoonni kuuwwan immoo kun akkuma argitu ayyuu hiikii jedhaniin, ayyuu gadhiise, ayyuu ofirraa achi arii jedhuun. Eeka maaltu isaan galchee? Isaan maanarraa hin deemne? Maal godhu na jalatti? Jiruu kiyya isaantu jiraata, inarra maaliif isaan hin deemne? Sayidii fi an adda baasuudhaaf maaf akkanatti isin aarifachiise? Silaanuu adda hin baanu, hin duuna malee adda hin baanu anaaf Sayidi. Kana. Nama wanti kun giraa na gabbee mee maaluma jettaati? Jechuun namni yaada sanii kana. Atilleen kun akkanatti maallaqa yeroo hunda yaa'ii qofaan deemta. Namni kun agartee kan arkee nama gartee yaada isaa kana jechuudha. Bakka ayyuu gadhiisitee iyyuu bakka bilaash gartee ifin dhiphisaniiti. Ayyuu gadhiisi, Sumayyaa wajjin gartee jiraadhu. Ayyuu ofirraa gartee hiiki, Sumayyaa bakka haadha ilmaan wajjin gartee jiraadhu. Namni jaan. Namni gariin ammoo Sumayyaan gartee haala kan hojjoorti bakka dhiisi ofirraa ayyuu wajjin jiraadhu hojii sun jiraachuu. Namni gartee yaada mataa isaa kan kannaa jira. Kun immoo rakkoo hin qabu. Kun waan si dhiphisu hin qabu. Kun maal si godhare? Ani waan fedhan jedhanii dhiyeessanii jechuudha dhalaalee asu. Ani Sayidoo kiyya hin dhiyeessu yoomillee taanaan. Sayidoon kiyyallee nan dhiyeessu. Ani akka fedhetti hin jiraadha. Ilaal, shallaleen jiraadha. Maaliifan of qabee jiraadha? Maaliifan of qabee jiraadha? Shallalee akka barbaade waan barbaade nyaadhee uffadhee. Shallee maal gaa? Shallalee jechuun bakka fataa jeen jiraadha. Dubbatti jirtaa mere kunoo? Akkoo isa isaan immoo isatu gubee isatu gube. Isatu gubee akkana ta'u bar. Ani ayyuun tachan immoo nama takkitti hin sodaadhu laal. Sodaa nama takkitti hin qabu. Nama takkitti hin sodaadhu, akka fedhetti hin jiraadhu. Nama kabajii, hin sodaatin garuu. Nama kabajee. Kana wanni jiru, ati immoo asiin jettee deddeebi'aa natti hin iyyin bakka. Ani nagayaan qaba. Oo, waa takka yeroo 10 bilbilaa, yeroo 10 akkana naan hin jennu. Ani nagayaan qaba, fayyaan qaba, natti hin deddeebiin bakka. Ani yoo si deebi'e, ani yoo si bilbile si dhiisee mee yeroo. Bakka hin fedhu, nagayaan Ani fuu bakka ani fuu nagaan akka bu'uun fedha baran. Bakka nagayaan qaba. Ani nagaa bakka bu'uun fedha. Nageenyi waa hundi caala. Ayyuu, wanni jiru kanaati, ati tasgabbaa'i. Tole, amma qorichallee fudhuuti. Fudhe, ani amma ani Tasgabbaa'itii amma nyaata nyaadhu, birrii gartee bittin godhin, birriin qisaasin. Ani Birrii sana isaan gartee amma kan salphatti finnu. Ani amma isa miti kan na cinqu, ani amma ani Sayidoon kiyyallee akka nan dhiisne beeka. Maal? Anis akka si isan dhiisne beeka. Garuu gaaf tokko tokko gaafa qobaa kiyya mana taa'u sheexanni tun dhufteeti. Allaan jetti, osoo Sayidoo sii kee bar Sumayyaa qofa dhagaa naan jedhu. Jecha Sumayyaan jettu qofa dhagaa, siin dhagahu. Kanaaf qileetti galtaa naan jedha. Garuu immoo nan hiiku Sayidoon kiyya. Inni kun sin jedha. Sheexan. Ati maal itteerre? Ani immoo osoo na hiikee immoo ayyuun tiyya maal taati jedheen of gaafadhe. Amma immoo gad deebi'ee immoo akkan daganaa immoo lakki lakki lakki. Harka kennachuun qabdu hin jedheen. Ati Oromoon harka hin kennatu hin jedheen. Maal gochuu qabda, jaarsa kee sirriitti laal security gootee, zabanyaa gootee eeguu qabda jedheen ofirratti murteessee jechuudha. Tola, waan wayii si jiraan suman hin jibara. Amma ati sheexana gartee yookaan immoo gartee waa wajjin haasofte, akkana wajjin haasoftan wal jirte yaada. Kunumaan waan biraati. Amma jaarsan kee Saayidoo yeroo hundi gartee maallaqa maallaqa hin jiniin, birri birri hin jiniin. Akkana si dhagahu. Saniifuu waan gartee siikuudha, waan gartee rabbiin beeku tana gartee waan si dhibsu miti. Ifin dhibbisin. Tole, rabbiin gartee wajjin isin jiraachisu, kun si yaachisuu qabu walumaa galatti. Sheexana jina sin. Tole. Ogaan sheexana gartee akkas hin jee, a'uuzu billaahi mina sheexana rajim ji. Ani sheexana irraa deem ji. Tole. Ajaa'iba rabbitti deema. Sayidoon siniiku. Waan gartee Sumayyaa dhaga'uu ati immoo inni gartee wanni gartee waan Sumayyaan jettu gartee dhaga'uuf yoo ta'ellee haadha lamaaniti. Ilmaan isaa gartee argachuudhaaf arkuudhaaf ji'a meeqa gartee akka xaaraa jiraachuu ni beekte illee. Abbaan gartee ilmoo isaatiin adda bahee ji'a kana hunda gartee kophaa kana jooruun hangamta gartee akka nama harkisu, nama dhiphisu ni beekta jechuudha. Miti? Saba kanaaf waan gartee Sumayyaan jettuun, yoo gartee Sumayyaan gartee kanaan fedhaa kana godhetuun tole jechuu danda'a. Garuu waan tole jiru jira, waan gartee tole hin jennu jira, tole hin jennu jira. Kun akkasi gartee waan gartee si hiikuudha, waan gartee si gadhiisu immoo waan akkas godhullee miti. Sumayyaan gartee akkas hin jettuun. Innaa kana amma nin deema. Dhiphatin. Hin dhiphadhu. Tole. Nagaan qaba, hin dhiphadhu. Rabbi si haa fayyisu. Yani ofirraa hin galaan hin deema. Nagaan naa ture. Hin dadhabe, ammayyuu yaada biraa keessa nagashaa jirta. Inshallah khair, inshallah khair. Nagaatti. Yalla, bye. Ayyee. Waay yaa Rabbi nu baase. Ayyuun kun yeroo gartee an bira hin jirre waan biraa sooti. Nin ajjeesaa maaliin godhatti? Hogaan gartee bira dhufe tasgabbooteetti ragaatti haasoti. Isiillee gartee Rabbiin ifa agarsiisu. Rabbiin gartee waan gartee akkasii isii dhiphisaa sana irraa kaasu. Inshallah nagaan naaf tura. Viidiyoo like, share godhaa, namoonni gartee asuu biraa subscribe godhaa mataadha. Assalamu alaikum.